السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan kiyya, akkam jirtan? Nagumaa baga jiraattan. Ammallee egaa fedha Rabbii ol taheetiin deebinee jirra. Seenaa Musliimoota biyya keenya bakka itti dhaabne irraa kan itti fufnu tahaa, nu wajji tura. Wareegama uummanni Oromoo Islaamummaaf godhaa ture. Uummanni Oromoo erga amantii Islaamaa qabatee amantii Islaamatiif aarsaa guddaa fi wareegama hangana hin jedhamne godhaa ture. Waan qaban hundaan amantiin kaddamaa tajaajilaa turan. Amantii Islaamaa facaasuu, babal'isuu keessatti gahee guddaa qaban. Ulamaa'ota diinii Islaamaa barsiisan kabajaa fi jaalala guddaan ofitti qabanii qubsiisuu fi muta'allimoota yookaan barattoota isaanii kan biyya irraa fagaatanii baratan ofitti qabanii maatii isaanii waliin horatuudhaan akka barumsi amantii Islaamaa baratamu taasisanii jiran. Haala kanaan barattoota Islaamaa barsiisuun kun isa ummata keenya biratti qariyaa yookaan nafaqaa jedhamee beekamuudha. Wareegamni uummanni Oromoo amantii Islaamatiif godhaa ture guddaadha. Dubbatamee kan dhumuu miti. Osoo wareegamni uummanni Oromoo amantii Islaamatiif godhaa turan jiraachuu baatee, silaa biyya kana keessatti amantiin Islaamaa bakka tokko hin argatu yookaan gad dhaabbatuun hin danda'amu jedhan Dr. Muhammad Taaj kitaaba isaanii Taarikh Itoophiyaa jedhamu keessatti. Akkuma uummanni Oromoo amantii Islaamatiif wareegama guddaa taasisee ulamaa'ii Islaamatiif jaalala guddaa agarsiisaa ture, Rabbiinis jazaa isaanii deebi'uudhaan ulamaa'ota gurguddaa isaan irraa baasee jira. Ulamaa'ota beekumsa isaaniitiin ummata Oromoo iyyuu bira dabranii addunyaa tajaajilaa turan badhaafamanii jiru. Ulamaa'ota biyya keessa qofaa miti, biyya alaattis gahan argatanii jiran. Ulamaa'ota kanneen keessaa warroota biyya Saa'ud Arabiyaa keessatti Masjida Haramatti kitaabota hedduu allafuu yookaan barreessuu fi Qura'aana fi hadiisa barsiisuun ummata addunyaa tajaajilaa jirantu jira. Isaan keessaa akka fakkeenyaatitti yoo fudhanne, kan akka Sheekh Muhammad Adam Alii Walloo kan kitaaba hedduu barreessan dubbachuun ni dandahama. Kitaabota isaan barreessan keessaa Sharhii Sunan Al-Nasaa'ii, Zakiiratul Uqbaa fi Sharhii Al-Mujtabaa kan jedhamu mujallada jildii 4 kan qabu, Sharhii Ibnu Maajah, Qurtatul Ayni Al-Muhtaaj fi Sharhii Muqaddamati Muslim bin Hajjaaj, Sharhii Alfiyyaa Al-Suyuuxii, beekumsa usuula fiqii irratti nazmii walaloo beeytii 3000 qabduu fi kan kana fakkaatan barreessanii jiru. Akkasumas Sheekh Muhammad Amin Abdullah, Sheekh Muhammad Amin Karroo yoo fudhanne, tafsiira hiikaa Qur'aanaa Hadaa'iqa Arrawxi Warreeyhaan jedhamu jallada 33 kan qabu, Baakuuratul Janiyyaa, mustalahaa fi nahwii irratti Manaahil Arrijaala, Sharhii Laamiyatal Atfaal fi kan kana fakkaatan fa'a dubbachuun fakkeenya gaariidha. Akkasuma ulamaa'ota keenya kan maqaan isaanii osoo hin tuqamne bira dabruu hin danda'amne keessaa Sheekh Muusaa Su'aalaa, Sheekh Adam Caffee, Sheekh Ahmad Watar, Haaji Yuusuf Ciroo, Sheekh Haaji Hasan Gammadaa, Dr. Abdushakuur Muhammad Amaan, Dr. Muhammad Rashaad Abdullee, Dr. Jeelaan Kadir, Dr. Abdul Jalil Hassan, Dr. Kamal Galatu, Dr. Abdullah Kadir, Dr. Muhammad Taj Abdurrahman, Sheikh Hussein Fadis, Sheikh Muhammad Hamiddin fi kan kana fakkaatan maqaa isaanii kaasuun ni dandahama. Isaan kanneen akka fakkeenyaatitti haa kaafnu malee ulamaa'onni biraa fakkaattun isaanii hedduutu jira. Waa'ee ulamaa'ota biyya keenyaa asitti dubbachuu waan nu dheeressuuf, yoo Rabbi umrii nu dheeresse yeroo biraa deebinee kan dubbannu taha, insha Allah. Har'aaf asumatti gabaabsina. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.